بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. متابعي الكرام، سلام الله ورحمة الله وبركاته عليكم. متابعي الكرام، هذه درس من دروس قصص الأنبياء، الدرس 44 من قصة شعيب، الحلقة الثالثة. Kabajamtoota hordoftoota barumsa keenya seenaa ambiyootaa, kuni barumsa keenya seenaa ambiyootaa kutaa 44ffaati. Seenaa Nabi Shucayb irraa kutaa sadaffaati. Akkuma seenaa Nabi Shucaybii wal barretti, Nabi Shucaybii kana Rabbiin ummata fokkinna dalaydu kan ammallee miizana hir'istu, kan muka gabbartu, kan ilma namaa miitu, kan nama karaa dabruu dhoowwitu, ummata akkasiititti Rabbiin ergee Nabi Shucayb hogguu isaanitti dhaqe hedduu karaa Rabbii irratti isaan yaamee, badii kanneen dhiisaa jedhee, Rabbii tokkocha gabbaraa, an dhugamaa Rabbi biraa isinitti ergame jedhee karaa hedduun isaan kadhate jechuu barumsa keenya kutaa tokkoo fi lammaffaa keessatti dabarsinee jirra. Hedduu akkamitti akka isaan kadhatellee, garamitti akka isaan yaamelleen, deebiin ummanni hoo deebisaniif maalillee akka ta'e, gosa kee sodaanne malee cafaqnee si ajjeesa jedhaniini, akkasuma Shucaybii namni takkaattalellee فإن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون jedhanii, yoo Shucaybiin takkaattan isin hongoo taatan, warra hongooti, ni ajjeefamtan jedhanii, nama isa takkaattanillee beellamanii fi isaanillee isa ajjeesna jedhaniini, kana hunda dubbannee turre. Ba'ada sanii Nabi Shucayb illeen garaa irraa murate, homaa hin dadhabe. Ummata kana galgalaa ganamatti isaan yaamee ni dadhabe. Ergasii maal jedhe? Rabbii ufii murtii gaafate. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Yaa Rabbi, an ummata koo kadhadhee dadhabe, galgalaa ganamatti, yeroo hundatti ummata kiyya kadhadhee dadhabe, wamaa naa dhagahuu didani, nama muraasa male wamaa naa dhagahuu didani. Yaa Rabbi, jidduu kiyyaa jidduu isaaniititti murtii nuu kaayii haqumaanii, ati nama ammallee haqaan namaa murteessu, haqumaa murtii hedduu keenyatti kaahi jedhee Rabbii ufii kadhate. Wamaa karaa irraa muree jennaan, hogguma san Rabbiillee kadhaa isaa awwaatee fi nabiyyii isaati. Ummata isaa kana Rabbiin halaakuu fedhe. Fedhee qofa hin dhiifne, qixaatii ufii irra oolche Rabbiin hogguma san. Rabbiin maal jedha? فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Sosso'iinsi lafaa isaan qabate, isaanan reeffa natsaa ta'anii lafa irratti hafan, karuu hin keessa hin jirre ta'aniitiin lafatti hafan jedhee dubbate Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin adaaba gosa hedduutiin isaan qixaate ummata Shu'aybi. Gosa tokko qofaan isaan azabne, sosso'iinsa dachii qofaan Rabbi isaan hin finne. Adaaba gara gosa afuriitiin isaan qixaate Rabbiin. Hogguu isaan didan Nabi Shu'ayb irra kadhate kana, adaaballee ka jecha isaaniitii fi hujii isaaniitiin wal fakkaatu Rabbi qixaate. Isa tokkoffaadha sosso'iinsa dachiiti. Sosso'iinsa dachiidha waan ammallee isaanii wal munaasabu. Isaantu nabiyyii Rabbiitiini subhaanahu wa ta'aala hogguu inni isaan kadhachuudha, isaan karaa khayriititti isaan yaamuudhaaf isaanitti dhaqe, jecha qalbii isaa sossoosu, ka qalbii isaa rifachiisu jedhaniin. أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا ونفعل في أموالنا إنك أنت الرحيم الرشيد. يعني gaafuma jalqabaa inni dhufee isaan yaame, salaanni kan kee. Taabota keenya gabbaruurraa nu dhooggaa, waan nu daayinurraa nu dhooggaa, ati nama qajeelaa, namaati baay'ee qajeelaadha jedhanii qishnaa go'anii itti kolfan. Qalbiin isaa rifattee ni sosso'e. Rabbiin adaaba isaan sossoosu isaanitti erge. Akkuma san dachiin isaan sossoote subhaanahu wa ta'ala. Ergasiillee isaan iyyaansa Rabbi irratti erge. Iyyaansa Jibriil samaawaataa iyyinaan ruuhiin isaanii hundi, gurri isaanii hundi cufamee ruuhiin isaanii keessaa yaate. Sunillee jecha isaan je'aniin nabiyyiidhaan: innamaa anta min almusahhariin wamaa anta illaa basharun mithlunaa wa in nadhunnuka lamin alkaadibiin jedhan. Ni kijibda jedhanii itti iyyan. Rabbi iyyaansa san Jibriil isaan irratti iyyee, iyyiinsi Jibriili ruuha isaan keessaa yaase jechuudha, gurra isaanii cufee. Ammallee Rabbiin samaawaatallee nurratti gadi gombise je'aniin. Takkaahu mee samaawaata tanaan nu hagugi je'aniin. Rabbiin ammallee cadaaba dhullaatiin isaan qixaaxe, akkuma Rabbi ayata fi keessatti dubbate: فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم جه. Qixaatiin guyyaa gaaddisaa isaan qabate jedhe Rabbiin. Qixaatiin guyyaa gaaddisaa sun qixaatii guddaa wahiiti, azaaba guddaa wahiiti jedhe Rabbiin. Qixaatiin guyyaa gaaddisaa suni maaliidha? Gaafa jalqabaa Rabbi ummata kana halaakuu heduu, akka ayata kana keessatti ummanni mufassaraa irraa dubbatanitti, asaabahum harrun shadiid, ummata kana oo'a guddaa Rabbi itti gadhiise awwala. وأمسك الله هبوب الهواء عنهم 7 أيام. Guyyaa 7f Rabbi qilleensa kana irraa qabe. Baraanu hundi osoo Rabbiin qilleensuma bubbisu, qilleensuma kana Rabbi nurraa qabeeti, iddoo kamittuu jiraachuu ilmi namaa hin danda'u. Oo'i qiyaamatu nama gadi bu'e jechuu oo'arraa, osoo Rabbi qilleensa kana samaawaata irratti qabe. Subhaanallah, guyyaa 7f Rabbiin qilleensa kana irraa qabe. Mana keessa yoo ta'an ibiddatu isaanii gadi bu'a, oo'aaf taa'uu ni dadhaban. Boolla jala seenanii fi iddoon taa'an hin jiru. Oo'ii isaan cinqe, cinqamanii dadhabanii jennaan badhee yaa'an. Hundi isaanii wal gahanii mana keessas taa'uu dadhabanii, muka jala taa'uu dadhabanii, iddoo hunda taa'uu dadhabanii badhetti yaa'an. Hundi isaanii wal gahanii badhetti yaa'an. Qilleensi irraa qabameetiin oo'i isaan fixee jennaan isaanii badhetti yaa'anii jiranii. Ummanni kun hundi badhetti yaa'anii jiranii, oo'aaf dhumatanii, iddoon itti quphatan takka hin jiru. Gaaddisa fedhan dhaqaniif gaaddisni isaanii gaaddiseessu hin jiru. Garuu dhumatanii jennaan badhetti yaa'an. Hogguu isaan badhetti yaa'an, fa'adallatuhum saxaabatun, duumessa wayii Rabbiin isaanii haguuge. Waan akka duumessaa wayii dhuftee isaan haguugde. Duumessa agarraan dafanii duumessan jalatti fiigan. Akkana jalaa duumessa kana jalatti gaaddiseeffanna jedhaniitiin. Gaaddisni Rabbiin itti baanu kun adaabni dhulliidha. Gaaddisa kana hogguu duumessa jalatti walitti qabaman isii gaaddiseeffatuudhaaf, أرسل الله عليهم ترميهم بشرار وشهب، Rabbiin qaanqee isaanitti erge achi keessatti subhaanahu wa ta'ala. Qaanqee akkaan dhoowwitu Rabbi isaanitti erge, isaan haguuge duumessi sun. Hogguusan warajafat bihim al-ard, dachiin isaaniin sosoote. San biraan ammallee iyyaansi Jibriilii illee irratti baname. Ruuhiin isaanii eddoma sanitti iyyaansa duumessi dhufe kun qaanqee ibiddaati, ammas iyyaansa Jibriili dachiin isaaniin sosohuudha. Yeroo takka itti walgahe ummata kanatti. فأزهقت الأرواح وخربت الأشجار أشباح، ruuha isaanii keessaa guurtee qaama isaanii ciccirte. Subhaanallah, azaabni hangana gahu kun hundi isaa yeroo takka itti wal gahee dachiin isaanii sossohuudhaan, qaanqeen samaawaata irraa isaan dukkaneessuudhaan, iyyaansi Jibriili isaanitti iyyuudhaan, kanaan azaaba hammana gahuun ummata Shu'aybii Rabbiin isaan halaake. Yeroma san badhee sanitti dhumatan ummanni sun. Azaaba hammana ulfaatu kanaan Rabbiin ummata Shu'aybii isaan fixe jechu. Isaantu nabiyyii isaanii adaa godhani. Rabbiin hujima isaaniitiin Rabbi adaaba hangana ga'u kana isaanii deebise jechaadha subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin Nabi Shu'ayb ammoo isaa fi namni Rabbitti amane Rabbiin najaa baase. Ummata kaawwan hundaa Rabbiin akkatti isaan halaake. Ergasii hogguu isaan dhumatanii reef isaanii lafatti saabatee jedhe, erga Rabbiin adaaballee irraa fuudhe, Nabi Shu'ayb dhaqee ummata reeffaa kana bira dhaqeetiin: وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي، يا أمة تنا هوجئين، ergama Rabbii kiyyaa isinitti geesse، ونصحت لكم، hedduullee nasihaallee isinii godhee, nasihaa hedduu isinii dhaamee, hedduu isin gorsee, hedduu isin kadhadhee, isin na diddani. Kunoo didiinsi keessan kunoo cadaaba kanaan isin qabate, maal isinii godhuu danda'a? فكيف آسى على قوم كافرين، akkamitti yaaddahuu narraa mala ummata kaafirtoota amrii Rabbii diddee na dhugoomsuu diddeef, tanadha akkatti reef isaanii dachiirra ciisu kanaaf akkamatti yaaddoon naa qabata, yaaddoo maaltu na qabata jedheetiin reefa isaanii galafatti jijjigeeru kanatti haasawee Nabi Shu'ayb biraa garagalee deeme jedhe Rabbiin. فتولى عنهم jedhe Rabbiin, isaan irraa garagalee deeme. Nabi Shu'ayb reefa isaanii dhaabbatee, dhugaa isinitti geessee jira, ergama Rabbii kiyyaa hedduu isin kadhadhee, nasihaa isiniif yaadee isin kadhadhee ture, isintu na dide. Har'a waan keessanii wal gattani, bu'aa didiinsa keessanii wal argattani, homaa godhuu hin dandeenye, wanti isiniif yaadamu tokko illeen hin jiru jedhee biraa ka'ee Nabi Shu'ayb deeme. Rabbiin ummata Shu'aybii akkatti lafarraa isaan halaakee, nama Rabbitti amane malee. Shu'aybii fi namni keessaa muraasni Rabbitti amane ba'da sanii ni jiraatanii. Nabi Shu'ayb ba'da sanii jiraatee, akka ammallee Imaam Xaafid Ibnu Asaakir dubbatetti, Nabi Shu'ayb alayhi salaam, Ibnu Wahab Ibnu Munabbahi odeessutti, Shu'ayb Makkatti du'e jedhan. Ba'da sanii mu'mintoonni isa wajjin Rabbitti amananillee Makka deemanii achitti du'anii, qabriin isaanii garbil Makkaa, jihaa dhihaatiin gara Makkaa keessatti argamti jechuu irraa dubbatani seenaa keessatti, بين دار الندوة ودار بني سهمitti, jidduu Daara Nadwaatii fi Daara Banii Sahmii jedhamu idduutti argamti jechuu warri seenaa irraa dubbatanii. Haqiiqaa isii Rabbi qofatu beeka iddoo isaan jiranii. وعلى كل haalitti Nabi Shu'ayb illee seenaan isaa kana fakkaata jechuu ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessan nu odeysallee wajjilaallee jirra. Xumurri seenaa Nabi Shu'aybii kana fakkaata. Inshaa Allah halqaa keenya har'aa asumatti xumurama. Hamma halqaatti anu nabiyyii biraatti wal barrutti, أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.